Dubbadhu Oromiyaa. Dubbadhu Oromiyaa. Gaafiin si gaafadhaa deebii naaf ni laattaa? Waa'ee keettu na dhibee na dhoowwe akkaataa. Kan kee tahuun keenya maaf nu shakkisiifta? Ija tantee fuutee of gubban nyaachifta. Onnee teetis miitee dhahannaa dhoowwita. Diina nurratti goobsite kana laalteetu magarta. Dubbadhu Oromiyaa. Samaaliif calliftaa? Rabbiin si badhaasee waa hunda ni qabdaa. Yoo akka namaatii hayyoottanis gurguddaa. Qabeenya uumamaa yoo feetes albuuda. Yoo akka bishaanii laggeenii fi haroo meeqaatama qabda. Osoo kana qabduu dhiiga ilmaan keetii maaf akkatti dhuydaa? Dubbadhu Oromiyaa. Imimmaan keenya takkaa nurraan qorre, isaa wayyaawellee tasa takkaan garre, sirratti ajjeefamuun takkaa hin dhaabbanne. Ati yaa Oromiyaa nu sirra miidhamne, nu sirra qalamnee sirratti ajjeefamne, qaama guutuu keenya hirrutti deebine, waan nuti sirratti taane, waan fixnu himannee. Dhiigni lammii kiyyaa har'as dhangala'e, ajjeechaan Oromoo sanuma har'allee. Na dhibde waa'een kee ani akka malee, bara dhufaa dabraa na cabsite hamilee. Bara dhufaa dabraa diina ofirratti baadhattee, ofirratti soortee ofirra gabbiftee, warreen ijatee dhaamsan meeqaatam horattee, ati yaa Oromiyaa na dhibde waa'een tee. Biqila kee xoolagsitee kan diinaa kunuunsitaa, addaggee walitti qabdee ofirratti baaftaa. Maali yaa Oromiyaa maaf garaa jabaattee, kan bara dhufaa dabraa du'a nu afeerte. Kan jirra siin jedhu bineensa nyaachiftaa, kan hin jirre fuutee of gubbabbaadhattaa, kan siif jiraatu fuutee harka diinaaf laattaa. Maaliif nu sakaaltee waan akkanaa gootaa? Dubbadhu Oromiyaa. Gaafa feete kaatee baasan jirre baaftaa, ilmaanuma kan kee fuutee nu jalliftaa, diina nutti gootee nurratti bobbaaftaa. Nagaya dhabne maaliif nu sakaaltaa? Ani sin komadha, ati maaf calliftaa? Obsi kan kee kun naaf hin galle waa'eensaa, diina nutti afeeraa keenyas nu diinoomsaa, ibidda belbelaa maaf garaa nu keessa, hanga yoom sirratti diinni nu liqimsa. Dubbadhu Oromiyaa. Hayyoota hedduudha kan sirratti dhabne, tan baranaafaa tamimna tam dhiisne, haacee ilma sabaa diinaan lubbuu dhabne, Jawaar abbaa qeerroo hidhattu ukkaanfame, hayyoonni hedduunis harka diinaa seene, suma gubbatti kunoo kana hunda taane. Dubbadhu Oromiyaa. Du'aa sirratti ijaaranii jiraa kee galaafatu, ani maafan siif himaa atuunuman beeytu, diina kan kee kana ofirraan hurguftu, waggaa 150 kan akkatti ustu. Gaafiin tiyya hedduu tam gaafiin tam dhiisa, tan durfaa yoon kaase yeroon na daangeessa. Ati mee dubbadhu waan garaa si ciisa, anis dogongorarra jiraadhu har'an of sirreessa. Anis dogongorarra jiraadhu har'an of sirreessa.